uskyldige mennesker. Abiy Ahmed, fredsprisvinneren, dreper uskyldige som Abiy Ahmed må gå. Abiy Ahmed må gå. Fredspris. Uten fred gir ikke mening. Fredspris. Uten fred gir ikke mening. Abiy Ahmed må gå. Løslatt alle oromiske politiske fangere. Løslatt alle oromiske politiske fangere. Vi krever rettferdighet. Vi krever rettferdighet. Justice for Hachalu. We need justice. Abiy Ahmed må gå. Abiy Ahmed must go. Abiy Ahmed must go. We need justice. No justice, no peace. No justice, no peace. Free Jawar Mohammed. Free Bekele Gerba. Free Abdi Ragaza. Free all Oromo political prisoners. Free all Oromo political prisoners. Abiy Ahmed must go. Abiy Ahmed must go. Abiy Ahmed is a killer. Abiy Ahmed is a killer. Abiy Ahmed no go. Abiy Ahmed no go. Norge må stoppe å støtte det etiopiske regimet. Fredsprisvinneren dreper uskyldige mennesker. Fredsprisvinneren dreper barn. Fredsprisvinneren dreper barn. Fredsprisvinneren må gå. Fredsprisvinneren må gå. Fredspris. Uten fred gir ikke mening. Fredspris. Uten fred gir ikke mening. Vi krever rettferdighet. Vi krever rettferdighet. Fredsprisvinneren må gå. Fredspris. Uten fred gir ikke mening. Abiy Ahmed må gå. Abiy Ahmed dreper gravide kvinner.
Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Abiy Ahmed. Mogo. Fredspriset. Fredspriset. Uten fred. Fredspriset. Uten fred. Gir ikke mening. Norge må ta tilbake. Fredsprisen. Norge må ta tilbake. Fredsprisen. Norway must stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. Norway must stop supporting Ethiopian government. Free Jawar Mohammed. Free Abdillah Gaza. Free Lammi Benya. Free Mikhail Borana. Free Gammachu Ayana. No justice. No peace. No justice. No peace. No justice. In Ethiopia. We demand justice. We demand freedom. We demand justice. No justice. No peace. Abiy must go. Abiy must go. Ethiopian government is a killer. Abiy must go. Abiy is a killer. Abiy is a killer. Abiy is a murderer. Abiy must go. Abiy must go. Norway must stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. Abiy must go. Abiy must stop killing, arresting, torturing Oromo people. Abiy must stop killing, torturing, arresting Oromo people. Abiy must go. Abiy must go. Norway must stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. Abiy must go. Norway must stop supporting Ethiopian government. Abiy is a killer. Abiy is a murderer. Abiy must go. Down Abiy. Down Abiy. Norway stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. Abiy must go. No justice. No peace. No justice. No peace. Abiy must go. Abiy must go. Norway. UN. US. Stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. Abiy must go. Free Jawar Mohammed. Free Lammi Benya. Free Gammachu Ayana. Free Mikhail Borana. Free Jawar Mohammed. No justice. No peace. We demand justice. We demand freedom. Norway. Stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. Ethiopian government is a killer. Abiy must go. No justice. No peace. We demand freedom. We demand justice. Abiy must go. Norway. Stop supporting Ethiopian government. Abiy must go. We demand justice. We demand freedom. No justice. No
torturing Oromo people. Abiy must go. Norway must stop. Support the Ethiopian government. Norway must stop. Support the Ethiopian government. Abiy must go. No justice. No peace. No peace. We demand justice. We demand freedom. Abiy must go. Norway must stop. Support the Ethiopian government. Abiy must go. Norway. UN. Stop. Support the Ethiopian government. Abiy must go. We demand justice. We demand freedom. Abiy must go. Free Jawar Mohammed. Free Lammi Benya. Free Abdillah Gaza. Free Bakale Garba. Free Betita Fasen. We demand justice. We demand freedom. Waneen waan wata kaan siin jechuu fedha. Yeroo amma dhaadannoo jennu yeroo jecha jennu kana akka nama normaala dhaabbatee waliin haasawutti akkan jennu. Frustrationii isin keessatti dhaga'amu, laalaa isin keessatti dhaga'amu, warra biyyaa jiru kana laalaa isin dhaga'amu san afaaniin ofirraa baasaa, sagalee isin ol haasaa ofirraa baasaa. Yitti nagaa as dhaabbachaa hin jirru. Laalaan nu dhaga'amtee as dhaabbachuu jirraani laalaa san garsiisa. Okay? Ethiopia. Stop minister. I a dictator. Ethiopia. Stop minister. I a dictator. Ethiopia. Stop minister. Fortjener. Ikke fredsprisen. Ethiopia. Stop minister. Fortjener. Ikke fredsprisen. Ethiopia. Statsminister er en hykler. Ethiopia. Statsminister er en hykler. Ethiopia. Statsminister er en løgner. Ethiopia. Statsminister er en løgner. Ethiopia. Statsminister Abiy Ahmed er en hykler. Ethiopia. Statsminister fortjener ikke fredsprisen. Ethiopia. Statsminister tillater sine militære styrker å drepe og torturere uskyldige mennesker
Løslat alle uskyldige mennesker som sitter i fengsel. Abiy Ahmed fengsler mennesker fordi de er oromo. Abiy Ahmed, Etiopias statsminister, er en diktator. Etiopias statsminister er en diktator. Ingen demokrati i Etiopia. Vi vil ha demokrati. Vi vil ha fritt valg. Vi vil ha demokrati. Vi vil ha fritt valg. Vi vil ha rettferdighet. Vi vil ha rettferdighet. Vi vil leve i fred. Etiopias statsminister skaper ikke fred. Etiopias statsminister skaper ikke fred. Etiopias statsminister er en diktator. Etiopias statsminister fortjener ikke fredsprisen. Etiopias statsminister er en løgner. Etiopias statsminister er en hykler. Etiopias statsminister er en hykler. Etiopias statsminister fortjener ikke fredsprisen. Etiopias statsminister fortjener ikke fredsprisen. No justice. No peace. No justice. No peace. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Free Jawar Mohammed. Free Baqala Garba. Free Jawar Mohammed. Free Baqala Garba. Free all Oromo political prisoners. Free all Oromo political prisoners. Free all Oromo political prisoners. Justice for Hachalu. We demand justice. We demand justice. We demand justice. We demand justice. We demand free election. We demand democracy. We want democracy. Oromo people.
På makten. Etiopias statsminister Abiy Ahmed fortjener ikke å sitte med makten. Etiopias statsminister har blod på sine hender. Etiopias statsminister har blod på sine hender. Etiopias statsminister er diktator. We want justice. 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 We want peace. We want peace. We want peace. We want peace. Justice for Hajalu. Justice for Hajalu. Justice for Hajalu. Justice for Hajalu. Ethiopia statsminister har blod på sine hender. Ethiopia sikkerhetsstyrker. Ethiopia militære styrker. Og fengsler uskyldige mennesker. Hallo. Abiy er en fortid. Abiy er en fortid. Abiy must go. Abiy must go. Løslat alle politiske fanger i Etiopia. Løslat alle politiske fanger i Etiopia. We demand justice for Hajalu. Justice for Hajalu. We demand democracy. There is no democracy in Ethiopia.
A dictator. We need freedom. We need justice. For all nations in Ethiopia. Free for all nations, nationalities in Ethiopia. Free for all Ethiopia. Justice for all. Justice for all. Free Oromo people. Stop killing women. Stop killing children. Stop using school. No prisoners. Stop using school. Ethiopia is betraying Abiy Oromia shall be free. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No justice. No peace. No peace. We demand justice. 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 We demand freedom. We demand freedom. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No peace. Free John Muhammad. Free Bakale Garba. Free Hamdi Benya. Free Shukut Galata. Free Shukut Galata. Free Amira Gaza. Free Amira Gaza. Free all Oromo political prisoners. Free all Oromo political prisoners. Free all Oromo political prisoners. Justice for Hajaru. Justice for Hajaru. Justice for Hajaru. Abi is a killer. Abi is a killer. Abi is a killer. Abi must go. Abi must go. Abi must go. Down, down, Abi. Down, down, Abi. Down, down, Abi. Down, down, Netanyahu. Down, down, Netanyahu. Down, down, Bitzkina. Down, down, Bitzkina. Down, down, Bitzkina. Down, down, Bitzkina. Down, down, PDP. Down, down, PDP. Down, down, PDP. Down, down, PDP. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No justice. No peace. No peace. We need justice. Justice. We need justice. Justice. We need justice. Justice. Free John Muhammad. Free John Muhammad. Free John Muhammad. Free John Muhammad. Free Hamza Borana. Free Hamza Borana. Free Hamza Borana. Free Amira Gaza. Free Amira Gaza. Free Shukut Galata. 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 Down, down, Abi. Down, down, Abi. Down, down, Abi. Down, down, Abi. Down, down, Netanyahu. Down, down, Netanyahu. Down, down, Netanyahu. Down, down, Netanyahu. Abi is a killer. Abi is a killer. Abi is a killer. Abi is a killer. No justice. No justice. No justice. No justice. No peace. No peace. No justice. No justice. No peace. No peace. We demand. We demand justice. Justice. We demand. We demand freedom. Freedom. What we need. Justice. What we need. Justice. What we need. Justice. What we need. Justice. When we need. When we need. When we need.
daawwattoota keenya amma bakkee nuti jirru ofiisa bakka Haajaa Alaa ministeera Haajaa Alaa jirra. Bakki kunis qeerroleen Norway Oslo qubatan naannoo akkasumas naannoo Oslo qubatan
sa'a 48tiif naannawa kana nyaataa fi dhugaatii malee dabarsanii turanii as turanii har'a guyyaa har'a immoo hawaasni naannawa kana jiru baheetiin ijoollee kanas akka galanii fi ammoo waan warri ja'ala jedhanis waan ergaa galafanus waan jiruuf isanis akkasumas isin garsiifna waan isaan jedhanis isinuu dhagaysifna akka nuuruftan isin jenna bakki nuti amma jiru bakka ofiisa Haja Alaati. No justice! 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 Kita guys, masakala ke? Miti! Arre! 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 Ini semua sini luar mereka. Dini ajalu huntesa jibela fatina fu amma guma bafat amma kabsayo taufi mana hidaya batu oromo manatti gale rafu kuni biya fuzab oromo gale rafu kuni biya fuzab oromo manatti gale rafu kuni biya fuzab Dini ajalu huntesa jibela fatina fu haga guma bafatu haga kabsayo taufi mana hidaya batu oromo manatti gale rafu kuni biya fusafu oromo manatti gale rafu kuni biya fusafu oromo manatti gale rafu kuni biya itti sochoosi bakkuma jirraan itti sochoofnaa dachii fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoon amma achi fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoo fuuldura malee duubatti hin deebitu jali fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoon itti sochoofnaa dachii fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoon amma achi dhiini Hacaaluu Hundeessaa jigee lafatti naf amma gumaa baafatu amma qabsaayoo ta'uu fi mana hidhaa yaafatu oromoo manatti galee rafuu kuni biyyaa fuusa oromoo manatti galee rafuu kuni biyyaa fuusa oromoo manatti galee rafuu kuni biyyaa itti sochoosi akkuma jirru itti sochoosnaa dachii fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoon amma fuuldura malee duubatti hin deebitu fuuldura malee fuuldura malee duubatti hin deebitu fuuldura malee duubatti hin deebitu yaani fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoo Ini Hacaaluu Hundeessaa jigee lafatti nafu haga gumaa baafatu haga qabsaayoo ta'uu fi mana hidhaa yaafatu oromoon manatti galee rafuu kuni biyyaa fuusa oromoon manatti galee rafuu kuni biyyaa fuusa oromoon manatti galee rafuu kuni biyyaa fuusa itti sochoosi itti sochoofnaa bakkuma jirruun dachii itti sochoosi bakkuma jirruun itti sochoofnaa dachii fuuldura malee duubatti hin deebitu oromoon amma achi fuuldura malee duubatti hin deebitu fuuldura malee duubatti hin deebitu qeerroon biyyaa qabsoo itti finiisee dhufee qeerroon alaa naftanyaa irra hin baasii cufee eebata bilsiginaan badde eebata bilsiginaan badde ummanni tufee eebata bilsiginaan badde ummanni tufee eebata bilsiginaan badde ummanni tufee qeerroon biyyaa qabsoo itti finiisee dhufee qeerroon alaa naftanyaa irra hin baasii cufee eebata bilsiginaan badde ummanni tufee kufaa biyyoot kaatee zawalli dhufee kufaa biyyoot kaatee zawalli dhufee kufaa biyyoot kaatee zawalli qeerroon biyyaa akkoo itti finiisee dhufee qeerroon alaa
mana imbaasii cufe riibata bilsiginaan badde ummanni tume kufaa biyyoot kaasee zawalli dhufe kufaa biyyoot kaasee zawalli dhufe kufaa biyyoot kaasee zawalli dhufe mukuree addunyaan gargaarsa irraa mure mukuree addunyaan gargaarsa irraa mure oromootu isaa xumure mukuree addunyaan gargaarsa oromootu isaa xumure mukuree addunyaan gargaarsa irraa mure Yeroo Mariyaana jedhama. Qeerroon biyyaa itti finiinsee qabsoo qeerroon biyyaa itti finiinsee sochii kuntuna jaaluun seesaa itti lafatti nafuu amma kumaa baafatu amma qabsaa yoo ta'uu fi mana hidhaa yaafatu Oromoo manatti galee rafuu kun biyyaa kuusa Oromoo manatti galee rafuu kun biyyaa Dini hajalun desa jigila fatina fu amma kuma tabatu amma kapsayo tawfi mana hidaya fatu oromo manatti gale rafu kudiya fus oromo manatti gale rafu kudiya itisochosi bakuma jiru itisochofna daki itisochosi kuma jiru itisochofna daki fuldiro mane tuwatinde bido oromo nama itisochosi kuma jiru itisochofna daki fuldiro mane tuwatinde fuldiro mane tuwatinde bido oromo itisochosi kuma jiru itisochofna daki itisochosi kuma jiru itisochofna daki fuldiro mane tuwatinde bido oromo fuldiro mane Galatoomaa hundumti keessanii bagana gaafataanii addana dargaggoonni qarreedhaaf yeroo baay'een guyyoota lamaan darban kan addanuma ollee addana biraa turre sababa kanaaf immoo wanta gidduu kan addanatti ta'an gabaabsee isinitti himuu yaala booda bal'inaan haasoo dandeenya yoo yeroo arganne isaan bira deemuudhaaf daqiiqaa 10-15 wayina waan oofuuf 15 walakkaatti nu beellaman isaan waan guyyoota lamaan darban kana addanuma bullee oollee bullee guyyaalee lagannee nyaata lagannee addana oollee isin jara kana puushii gochuudhaaf addana turre waan nuun addana arganne waan gurguddaa lama yookiin sadii xiqqoo tokko yoo dabaleeyyuu tokko beellamaa irraa kana kaleessa xalaa galfadhaa nu jiranii naan lakkii hawaasuma keenyaa waliin xalaa tokko galfamne jenneeti irratti bulfannee sa'a 15 walakkaa nu beellamanii amma xalaa Gruppiidhaan barreeffannee kan hawaasni keenya barreesse kana galfannaa sa'a 15 walakkaatti dhaabbatanii nu eegaa jiru warri. Inni gara biraan kan yeroo hawaasnii fi dargaggoon hundumtuu namni gurguddaan Oromoon addana keessa jiru irratti hojjetu beellama nu qabaniiru guyyaa isaa fi waan isaanii wajjin walgahii ta'e taa'uuf jechuudha. Isa kanarratti warri koreedhaan hojjetan ni hojjetu jedhee manni yaadaa. Inni gara biraan immoo namtichi presentation for draagii isaaniif hojjetu tokko kaleessa yeroo sadii dhufeetii gaafate gaaffilee qopheessee dhufee gaafate maaliif akka nuun addana jirru biyya kanarra kiraabii akkamii akka qabnu nu gaafate waan sana hundumaa himneeraafi waan kana sadan arganne jechuudha for draagii sana keessatti siis punktii Oromoo maal akka ta'e haga itti qophoofne dhuma dhufnee amma itti qophoofne ibsuu fi yaalle inni lammaffaa beellama amma qabanne kanadha. Inni sadaffaa inni guddaan immoo walgahii isaanii wajjin gara fuulduraatti qabaachuu deemuudha. Isa kana namoonni bifa qindaa'een gara fuulduraatti hojjetu isaa booda sootuma sootaan dabarsuu jechuudha. Kanattaan mo'aaziin immoo waan gargaarsa hawaasilee adda keessattuu harmootiin yeroo nuun addana turre nu godhaa turanii fi waan jedhu qaba. Haye Oromoo guyyaa lamaaf as qorraa dheebuu rooba osoo hin jedhiin dargaggoota as bulan kana baay'ee galateeffachuu barbaada. Warra waan kanarra hojjetanii fedhii isaaniitiin ka'anii waan kana akka galma ga'uuf irra hojjetan hundaa dursaan dursee galateeffachuu barbaada.
itti aansee kan galatoonfachuu barbaadu namni qabsoo gabbee martuu qarreedha namni qarree keessaa bahee hin jiru waggaa 70 mallee haa ta'u maqarreef keerro qarreen hawaasni keenya kan Osloo jiraatu isaan illee rooba osoo hin jedhin qorra osoo hin jedhin dhufanii as nu waliin ta'anii nu bohaarsanii nutti haasa'anii waan yaada isaanii akka itti fuulduratti waliin deemuu dandeenyullee nutti himanii waan akka haadhotiitti akka obboleettiitti akka hiriyaatitti nutti himanii nu gorfatanii nu deeggaranii as nu waliin oolanii turan. Qarree qofa osoo hin ta'in manguddoonni keenyas kan dhufanii jiru haati qaatu haa guddatu dhufanii dhufuun gaariidha. Kaafellee gara fuulduraatti hin dhufa jennee abdanna. Waan namaa fiduu osoo waan namaa godhuu hin ta'in akkam ooltanii warri akkam isin jira jedhanii nama gaafatee nama biraa deebi'uu takka takkarra jirti. Hamilee walii haa taanu yeroo wanni akkana qophiin akkana jiraatu wal bira haa dhaabannu wal bira dhaabachuun namni tokko isa lama tokkorra lama caala lamarra ammoo sadi caala akkasuma itti fufa yeroo murtaa'e tokko ummata Oromootiif Oromummaa kennaaf ani maal godhe jennee bakka itti Oromoon bakka itti wanni Oromoo dalagamutti osoo argamnee yaada jedhu isinitti dhaamachuu barbaadaa akka Oromoo tokkootitti dhaamsa kiyya kana akkanarraa fudhattanii gaafa asitti yookaan waan biraatu haa ta'u walgahii haa ta'u waan garaagaraa wal mari'achuun nu barbaachisaa maal inni rakkoon keenya ka jedhu irratti illee wal mari'annee waliin haasa'uun walitti dhiyaachuun hawaasa keenya jabeeffachuun nuufiyyuu gaariidha. Yoo nu asii jabaanne warra biyyaatiif hamilee ta'an achi galleetiin mootummaa san dura dhaabachuu hin dandeenyu. Garuu kan asitti hadha baane kun hamilee isaanii ta'a. Hamilee isaanii ta'uu ammoo tokkummaan keenya barbaachisaadha. Tokkummaa keenyaaf ammoo Oromoo ta'uun gahaadha. Kana isiniin jechuu barbaada galatoomaa galatoomaa. Baganagahan as nu jiraatan hundi keessanuu duraan dursee wanti jechuu barbaadu saba keessaniif wanti mootummaan garjabaatee daa'imman lafaa dhuftuu fi guddaa jaarsolee odoo hin jedhin jenosaayidii uummata keenyaa irratti godhaa jiru kanaaf hedduu keessan baay'ee akka gadditanii onneen keessan cabeeru hin beekna. Nu akka koreetitti wanta nuuf danda'amu tokko godhuu dandeenya dogoggorrillee yoo jiraatu olchaa akkasinitti illee dhagahamna akkuma isin gadda qabdan nullee gadda qabna akkuma isin cabnana qabdan nullee cabnana qabna namni waa dalagu tokko dogoggorallee godhuu danda'a garuu waa sirreessuuf jennee malee miidhaa saba kennaa wallaalleetii miti nuuf olchaa dhiifama nu gata aariinillee wajjin deemuu hin dandeenyu. Onneedhaan dhiifama nuuf godhaa waan nuuf danda'ame godhutti jirra waan nuuf tolu odoon taan waan sabaaf tolu godhuu barbaanna kanaaf nu amanaati amantiin nuuf waan isin afoo deemarraa nu amanaa nu gara biraa wanti jiru tokkollee jiru hawaasa kana keessa rakkina jira jettanii baay'een keessan yeroo dallanaatti argaa jira garuu kunillee waan isinitti dhagahame ومامتي ولدن دينا كولدن دينو جدا التانسو نمو قرّي كنين وروتك أبنا كيسا هاقاما بيلان أكسمس ديبون تران ودون غلطهم فنبران دربو قدسي غلطوما وانتي سنتداد أبدان بلسومان اسني هاقاما تيسو أكسمس دورتو تتين تداد أبي ودو أجليتي ينجلين وانتا بربا saba kanaaf gochuudhaaf baay'ee xaaraa jiraatan ulfaadha hawwanni keenya maanguddoonni keenya hundi keessanuu galatoomaa akka koreetitti ammoo yeroo biraa haalli koronaa kun yoo mijaate ammoo isin waamna waamicha haga goonuuf obsaan nu tura wallaallee odoo hin taane hirruu qabnuuf ammoo wanta ammoo nuti hojjataa jirrat nu jajjabeessa wanta nurraa hirrifnetti ammoo nu cinaa dhaabbadhaa namni hundinuu hirruu qabaa namni guutuun as keessa jiru tokkollee hin jiru bakka hirrina qabnutti wal waraanuu dhiifne walaa deeggarru walaa irkisnu nu hundinuu ka dhufneef sabaaf malee waa'ee dhuunfaatiif miti na folchaa yoo dogoggora dubbadhee dhiifama naa gataa
amma sagantaa keenyatti fufnaa galatoomaa. As jirtu Oromoo. Eeni jirraa baga jiraanne jiruu moonaa insha Allah ni moonaa. Dandahii rabbiitiin rabbiin nu wajjin dhaabbata rabbiin nu gargaaraa ni moonaa. Immoo wanni niin galata galfadhu ijoollee agartee har'aan tanaa sitti qabsoodhaan haala baatee qabbana kana keessa jirtu hangam takka qabbantuu ulfaatti namoonni beektanii garuu wanni qabsaa'aniif ilmaan biyya keessaa dhumu jiru haawwan biyya keessaa dhumu jiran dargaggoo biyya keessaa dhumu jiran qabsoo tanaa cinaa dhaabbachuu fi wanni niin barbaadu ani magaalaa tana keessa hin jiraadhu magaalaa tana alaan jira galgala ganama dhufeetiin sidaa isin irra dhaabbadhaa jiruun namaaf hin saamaatu akka haadha Oromoo takkatti hedduu galatoomaa yaalmaan kiyyaa. Qabsootee kan insha Allah bilisummaadhaan rabbiin bilisummaadhaan gartee qabbanarra bira dabartan tana qabbanarra keessa jirtan tana bilisummaadhaan rabbiin gartee isanii haa deebisu akka haadha Oromoo takkatti na dhagahamte hedduu galatoomaa yaalmaan kiyya wanni niin isanii jiru hangamumaa galatoomaa isanii jalanni keessan bilisummaadhaan insha Allah Oromiyaa irratti gartee gammachuudhaan kan bilisummaadhaan isanii jaa hangamumaan galatoma ilmaan isaanii gaafa buusan baay'ee nama dhukkuba dhuguma nu boonsitan markabi kun ka'eera tochootti ka'eera abbaa dandeetu yaaduu wajjin deema malee harcaasee hambisuuf jedhana waan harcaasee hambisuu qaba kanaaf hundumtuu dabaatti irraa qabsoon biyya keessaa karaa dubartoota awwataa itti jalqabee jira qabsoon addanaa isin saba kanaaf hamilee taatan biqilaa jira biyyatti bara addana dhaabannee sagaleedhaan illee dhaadannoo jechuudha dhabaa jira. Utuu meeshaa baatanii fuula isaanii dura dhaabatanii utuu haadha ijoollee fuula isaanii dura taggeessaa jiranii hiriira ba'aa jiru har'a biyyatti. Kanaafuu hin jalqabne malee hin xumurre miti. Ganaan adeemsi keenya. Adaraa isin jedha haamilee godhee haa ta'an. Walii keenyatti hin deebina amma haamilee ofii akka Oromootti jiraachuu dadhabuuf deemna. Akka Oromootti nu ajjeesaa jiru malee akka kun ganda baluu miti yookaan akka amantiitti nu ajjeesaa jiran. Akka Oromootti jiraachuu keenya lafarraa dudduubaa jiru sababii ta'eef haamileen keessan baay'ee namatti tola. Si'a tokko irra deebi'aa qeerroof qarree lafa kanaa qorra kana keessa guyyaa 3 bulaniif si'a tokko si'a 2 irra deebi'aa dargamutti waan tokko amma sirra naa deebi'aa. Baay'ee galatooma ammas dhaamsaan qabu. Ergaalee dabarsineerra ergaan kun gawaa dhiisuu danda'a. Namni yoo ganama hojjete galgala mana jira dhuguma daa'ima qabdu nan hubadha. Yoo immoo ganamaa mana jira ta'ee galgala immoo jiruu gala nan hubadha. Garuu hirmaannaan ijoollee kana bira dhaabbachuudha hawaasa keenyarraa baay'ee xinnoo ture dhugaa isinitti bu'u. Isin komachuuf jedhee miti. Xiqqoodha. Ijoolleen kun waan guddaa godhanii dhufnee asitti mul'annee ijoollee kana deeggaruun nu jalaatiin naate gara fuulduraatti sirreeffannaa nuuf galchaa. Ittaan suudhaan amma sagantaan keenya akka koreetti namootaaf waan hanga kennaa amma ittiin amma nuyi xalaa gashannee deebinutti dhaadannoo haa jedhamu isa booddee obbo Haayiluu Daangellee karaa koreedhaa isaanitti himannee dhaamsa tokko akka nu dabarsaniif isaanitti himne isaanillee haasaa nu godhu amma immoo amma ittiin bohaarsituuttan kennaa sinaa eebbisu Waaqayyo. Hayyee galatoomaa hedduu galatoomaa anilleen dabalatuma warra dura dubbateetiin qaba. Ijoollee guyyaa 2 jettee turte guyyaan 3 dhaabbatti 3 guyyaa 3 kana keessatti hawaasni Oromoo Osloo fi naannoo Osloo jiru dilli kun dhugaa rabbii yoo dhugaa dubbanne nama haga kalee fi deeggarsa asiru kanaa miti. Maaliif namni qabsoo kanarratti wal cinaa dhaabbachuu qabu malee taa'ee booda wallaaluu hin qabu. Yoo dhugumaan laalan Oromummaa ijoolleen xixiqqoon iskoola keessatti guranii gudeedantuun mataa keessatti nutti dhagahamuu baattee manuma teenyee gaafa feene dhufnee gaafa feene dhiibnee akkasitti wallaa isinitti haa dhagahamu. Odoo akka ilmaan keessatti gudeedamanii abadan teessanii bultan baatanii iyyatanii alatti galtan malee mukatti ilmoon ginagala gudeedamtee osoo rakkoon fedhe qabaatee galee mana bulu'an. Kuwwan sabuu miti dhugumatti muudha. Oromoon naannoo osoo jirtu haga kanaa miti. Halee ijoolleen tunii hedduu haa galatoomani. Fakkii warra bakka biraa jiru leeftaatan warra asirra ala jiru leeftaatan qeeroo fi qarreen Osloo hedduu galatooma ulfaadhaa
galanni keessan bilisummaa haa ta'u qabsoo dadhabdanii kan guyyaa meeqabban keessumatti kana firii rabbi isin agarsiisu garuu isin waan baataniif san duubatti hin deebinu nuti isin wajji jirra hawaasni fuulduratti isin wajji jira ammoo odoo hawaasa jennee osoo kaa'uun ta'e namuu tokkotti dirqama mataa keessa irra kaa'uu qabdanii mataa keenya irra kaa'uu qabdan ijoolleen tun kophaa nama 4-5 guyyaa duraati irraa kaaftee as turte san booda namni dabalamaa fi dhufe malee nam sadii nama 4 bakka kana ture hawaasni kun hogguu hawaasni agara gookan keessa ijoolleen tun ijoollee teenya bira dhaabbachuu dadhabnu ifumaan isinumaa fi dhiisa kana isinumti murteessaa deebi'aati isinitti haa dhagahamu qaanyidha kun salphina arra oromoon salphina hagana jamna keessa jirti yeroo gallee mana rafnuu miti yeroo takka qofa walitti ilaalluu miti abbaan fedha hayaamu waan oromoo irratti wal cinaa dhaabbachuu tokkummaa jennee yeroo cimtu tokkummaa ni jira tokkummaa miti abbuma garaan isaa tokkummaa irraa fagaatetu mana taa'ee nama laala malee waan oromoo irratti abbaan rakkoo qabus rakkoo hin qabnes oromummaa fi oromiyaa hojii qabnutti wal cinaa dhaabbachuu dirqama taati isinitti haa dhagahamu laalan tuni ilmaan kiyyoo gudeedaman akkami obboleettiin kiyyoo gudeedamte akkami obboleessi kiyya dhiiraa gargarte deebisanii ijoollee dhiiraa xixiqqoo gudeedaa jiranii kun mataa keessan isin haa nyaatu isinitti haa dhagahamu kan hin jechuuf ijoolleen eeroo fi qarree galatoomaa ulfaadhaa hunda ta'uu baattuu hangi murteeffannee hangi murannee manaa baane haga maayyitti isin wajji jirra injifannoon uummata oromooti gabaadhaan hin jirre. amma asitti sagalee guddoo dhageessisuu qabna sagalee duraanii sanarrallee amma juu qabna asitti dhufnee tokko dirree lafa facaalee dhaabbachuu fi miti wallaaluu fi miti efa sagalee uummata keenyaaf ta'u dhufne sagalee ta'a if keessaa baasati sagalee ta'a namoota biyya biraa jiran laaf kee fudhadhaati. Abii masti go! Abii masti go! Abii masti go! Abii masti go! Down down Abii! Down down Abii! Down down Abii! Down down Abii! Down down Bisigina! Down down Bisigina! Down down PP! Down down PP! Down down PP! Down down PP! Abii masti go! Abii masti go! Abii masti go! Abii masti go! Justice for Hajalu! Justice for Hajalu! Justice for Hajalu! Justice for Hajalu! We need justice! We need justice!
Gagal magetu Dubatin bebitu hinda batun petu Dalun haroni sinu rasa hindetu Hida fi ajye jahan kapso fini sipi Wala kisudatu Ifupi kapson hangganap tanyo ni karakat tamuran anggora kurti anggora katu Iti fusti kapso Hangga kapsahan nito na hundong tisi tu hida kesaya tu Iti fusti kapson Iti fusti kapson Hangga gafin ten na osong syarafamin
hundumti isaatu nuuf deebitee Oromiyaan teenya walabummaa baatu akka kaleessa maqaa Itoophiyaatti wal sobuun hin taatu qeerroo qarreen kaatee qeerroon qarreen kaate beeksisa keessaniin duubatti hin dachaatu qeerroo qarreen kaate beeksisa keessanii duubatti hin dachaatu Atabadata ofuma dabatu oso akka kaleetan kimmadfi qabatani fi tan agaaf shimalaan angorra harkaatu tasalfinata tisochosi akkuma jiru tisochosna dachi tisochosi tisochosi akkuma jiru tisochosna dachi fuuldura malee Dabatin deebitu Oromoo namaa sochoosi sochoosi akkuma jirruun itti sochoofnaa dachii itti sochoosi akkuma jirruun itti sochoofnaa dachii fuuldura malee dabatin deebitu Oromoo namaa fuuldura malee dabatin deebitu Oromoo namaa fuuldura malee dabatin deebitu fuuldura malee dabatin deebitu Yay! Tisochosi, akkuma jiru tisochosna dachi. Tisochosi, akkuma jiru tisochosna dachi. Fuuldura malee, dabatin deebitu Oromoo. Fuuldura malee, dabatin deebitu. Fuuldura malee, qeerroon biyyaa osoo itti finisoo fufee. Qeerroon alaa naftanyaa irra imbaasii cufe bada bilchiginnaan badda uummanni tufe kufa obiyyoo kaasee zawanni dhufe kufa obiyyoo kaasee zawanni dhufe kufa obiyyoo kaasee zawanni dhufe mukuree addunyaan gargaarsa irraa mukuree addunyaan gargaarsa gaafa Oromootu ka isaatu mure gaafa Oromootu Hey! Amile. Galatoma. Ayah meradano jenna me ayah orjala kamne ajin. Panos kitini jen. Abiy Ahmed. No go. First prize winner. No go. First prize winner. No go. First prize.
Leslot, John Mohammed, Leslot, John Mohammed, Leslot, Bekele Gerba, Leslot, Bekele Gerba, Leslot, Hamza Borana, Leslot, Abdire Gaza, Leslot, Mikhail Borana, Leslot, Lami Benya, Vioromo Folke, Krever, Retfadet, Ifa Mawaji, Wari, Duber Abacha, Jipsen, Akin Simon to kill the Chandre. Sagale, Gahama, Afan, Walikawatini Abacha, Trisni Agada. So please, वही अस्नाबच्चो जिरावास नमनु जिनो इरेती हिरमाते सगले साखनु वांती कादा अस्नाबसने वलिन हासो सिरी विकी बकबरात वलिन हासो आमले नमनियो छुट्टे वलिन आर्चनी बोध हासो आमले अम्मामी तो करापते कुछ चोका आमले तो सगले तेसन उल्हासा दुपटा आइए Vioromo Folke, Kämper, framtid, vi får fred, vi kräver, rättfärdighet, bara chalu, rättfärdighet, bara chalu, Abiy Ahmed, Logo, Abiy Ahmed, Fredsprisvinnaren, Logo, Norge, må stoppe, og støtte det etiopiske regimet. Norge, må stanse støtten vi gir til det etiopiske regimet. Fred starter hjemme. Fred starter hjemme. Abiy Ahmed. Lytte alle. Abiy Ahmed er en diktatur. Abiy Ahmed er en diktatur. Abiy Ahmed må gå. Abiy Ahmed må gå. Løs alle økonomiske, politiske fangere. Vi krever rettferdighet. Vi krever rettferdighet. Abiy Ahmed, fredsprisvinneren. Må gå. Det er ikke noe fred. Ethiopia. Det er ikke noe fred. Ethiopia. Militær styrke. Dreper. Barn. Abiy Ahmed. Må gå. Abiy Ahmed. Må stoppe. Drepe. Barn. Abiy Ahmed. Fredsprisvinneren. Må gå. Vi krever rettferdighet. Vioromo Folke. Krever rettferdighet. Løsland. Alle uskyldige mennesker som sitter i fengsel. Løsland. Alle uskyldige mennesker
No slap. Allah. Ushilye. Men miskin. Substitute. Protection. Abiy Ahmed. Arrested. Born. Abiy Ahmed. Arrested. Born. Abiy Ahmed. Tortured. Born. Abiy Ahmed. No go. Be created. Rätt fightet. Vi oroar folket. Kräver. Rättfärdighet. Vara चालू. Rättfärdighet. Vara चालू. Andres ya da hamle. हमने कुछ में अपूरा बाबा मस्जिद ने सागा बाबा कुनो वायलू नुगडू मैं सान रामा मेती नगे फना इस बोटे काम से गवाबा करना इरदे बिने राडनो करे जने सगन तागे या तो मुर्रा गरतोमा आये गलतोमा नरगेसु amma eroni maal jedhani adanno dhageechisaa turani mee ani danda'a dhaagannu walitti dhageechisuu sagaleeti Abiy is a killer. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Yeah, nan danda'a jechuudha. Gargaarsa kennu keessa galeeni achi keessa jaarsummaa inni dhufe kanaafi akka qeerroo sagalee ol kaasee waa ol jabeessee natti fakkaatu laaffisee waa tokkotu yaala calqaba wanna kana haasa'u qophaa'e na jalaa fixxame hundi keessatti inni guddaani hojii wanni namni tokko hojii hojjete walgalateeffachuu qaba. Kanaafi ijoollee keenya kan guyyaa lama nyaata dhiiftee qorra kana keessa as bultee galata guddaa qabu harkanaa rukutaafi. Isatti aansee haadha fi dubartoota keenya kan isaan waliin as oolanii as bulanii humna kennaniifis harkanaa rukutaafi. Isatti aansinee dubartoonni keenya hiriira bareedaa tokko godhanii Osloo keessatti akka gaariitti nu mul'isanii jiru galata naa kennaafi. Sadaffaan maal ture dubartoonni keenya maal jedhanii afooshaa xixiqqoo irraa baanee akka dubartii Oromootti ijaaramnee ummata keenya dhaqqabne jedhanii ijaaramanii jiru. Ijaarsa kana akka jabaatu waliin haa dhaabbannu jedha. Odoo nuyi warri hawaasni waggaa 20 meeqa umurii qabu waan godhin isaan waa godhan harkanaa rukutaafi. Kan biraa hawaasni keenya immoo maal godhe yoo jettanii yeroo afuraffaa natti fakkaata amma hiriirri kun isa kana qindeessanii akka rakkoon Oromoo addunyaa irratti mul'atu akka rakkoon Oromoo mootummaan Noorweey fi uummanni Noorweey nu dhaga'u waan godhaniif isaaniifillee galata naa galcha. Kanaaf aansinee immoo kanaaf eenyuree nuyi warri dhufnee hiriira baanu kunillee galata barbaannaa. Kun erga ta'ee booda namni hojii hojjetu hundi wayi balleessaa wayi hir'ataa hir'ina keenya hoo namni nutti himee fudhannee isarraa waan gaarii hojjechuuf qophaa'u. Namni hoo waa hojjete galatoonfachuu nurra jira. Haa hir'atullee inni kuni hawaasa keenyarraa ni hir'ata. Isa kana
faranjii irraa warri biyya kanaa ogummaa sii kennan gara toomsii jedhuuti. Kanaaf namni yeroo balleessee yeroo isaa fixee beekumsa isaa haga danda'uun kan ofii hin dandeenye nama itti kadhatee wanna qopheessuu hoo hir'atellee gatiin qabu wanni jedhamu jiru akkas hin jedhinaan. Kana ergan jedhee booda hiriirri nu baalu kun bu'aa buusa moo buusu isa kana immoo xiinxaluutu nurre. Bu'aan buufne jedhee namni sammuu isaa fudhachiisee yoo jiraate hin bahu jechuudha. Kanaaf hiriirri keenya kun bu'aa guddaa buusa. Bu'aa guddaa. Bu'aa inni buusa keessaa inni tokko mootummaan nama nyaatan kuni akka mootummaa ummataan ta'in addunyaan barteeni. Mootummaan kuni amma mootummaa Ameerikaa kan biyya san yeroo hunda bara mallas gargaaree waggaa 27 nurratti magarserraa gargaarsa dhabee horiillee irraa dhaabanii jiru. Baankiin addunyaattillee horii irraa dhaabee jira. Gaazexoonni addunyaa irratti beekaman hundi isaanii mootummaan Abiyyi gabroomsuu uummata keenya fixaa akka jiru. Mootummaan suni biyya sanii akka hin taane, mootummaan sun akka Oromoodha homaan goone galee fi karaa nagaatiin waa hiikuu sirra jira hoo akkas ta'uu baatte jiraattu jechaanii jiru. Inni kun hundi ka dhufe unnoo waan nu iyyineef. Hoo ofii keenyaa iyyine ba'e. Hoo kan nun iyyanne ta'ee namni biraa nun dhaga'u kanaafi haga bilisa baafnutti hin iyyannaa hiriira kana hin dhaabina. Namni haga ammaa hiriira dhufin waa maaliin dhufte jedhaa gaafadha. Oromoon baay'ee nama hoggaa argitan namoonni dheeraan waliin turanii bilisiginnaatti galanii du'a Oromoo ittiin gammadaa jiru. Isaan kana ofitti deebisuu danda'uu qabna akka kiyyatti. Kan hin deebine immoo diina hin gannaa jedhu. Namni Abiyyi akka Noobel Piraayisii fudhachuuf karaa banee keessaa beektan Oromoo Piroofeesar Girmaan Istookholm jiru Dooktar Awwal immoo Ingiliizii jiru. Jarri kun lamaan akkatti gaabban dhageessanii jirtu wanna isaan jiran. Oromoon bilisiginnaa keessa taa'ee nama keenya ajjeesaa jiru isaan haa dhaga'u. Hoo isaan kan hin dhageenye ta'e immoo maal ta'a hoggaa jedhe yeroon isaa gabaabadha bakka dhaqu qabu diina ta'e jechuudha. Abiyyi waliin du'a innis. Nuyi ofii akka Oromootti nama keenya achitti gannee ofirraan dhiibne ofitti deebisuuf yaaluu qabna. Isa kana irratti hojjedha. Namni immoo bilisiginnaa ta'ee fudhatee isa kanaan jiru asin dhufin. Kanatu jira amma yeroo karaa daballummaatti deebi'an yeroo guyyaa lamaa sadii ture amma waan biraatti dabra maaliif daqiiqaan qabnu. Amma uummata keenya kan biyya keessatti madaa'e gargaaruu fi qophaa'aa jirra. Uummanni keenya horii xiqqoo buusee jira. Horii sanii biyyatti erginee odoo diinaara kan galiin warra miidhame gaa jennee yaanna gabaasa isaa isiniif galchina. Ofii Oromoon bara kana horii buusuu qaba. Namni madaa'u baay'eetu madaa'aa jira. Gargaarsa guddaa barbaadu. Nama hidhamu gargaaru, nama hidhame gargaaruu hin dandeenyu. Nama madaa'e gargaaru. Ijoollee karaa cufuuf muka keessa jirtu gargaaruun nurra jira. Isaafillee horii hin qabnu. Kana waan ta'eef namni biyya sun jiru sun lubbuu isaa baasee Oromiyaa fiduuf jira. Nummoo asitti hojjennee horii achitti lubbuu baasuun wanna duratti sunatti fakkaatu hundi keessanuu 100 200 yaadina kanaan keessaan baanu. Qabsoon kun immoo ana gaafadha ammallee gabaabaa isinitti fakkaatin dheeradha. Ka gabaabsu nuyi hundi keenya waliin haa dhaabbannu. Hundi keenya Oromoo biyyatti dhumusan haa yaannu. Kana waan ta'eefi fayyaa naa ta'a. Malinan pita, Abiy is a killer. Abiy is a killer. Abiy is a killer. Oromia shall be free. Oromia shall be free.
ergaa qabu warri walitti deebi'anii ergaa gabaabaa tokko dhageenye isa booda beeksisa isinitti himaa danaa qaataa xumura sa'a 16tti kuni gadi bu'uu turre jira sababii jedhanii fi nuuf galchaa gaggabaabsine daqiiqaa xinnoo guddaa galatoomii asfoo guddiseen isin galateeffadha warra addana jirtanii keessumaa warra gidduu kana galgalaaf guyyaa ati waan tokko nyaatiin ala kana bultanii saba keenya lammii keenya rakkina keessa jiruuf warra sagalee taatan hunduma keessanii fi guddiseen isin galateeffadhaa mee harka keessa walitti rukutaa guddaa galatoomaa hiriirri akkasii asitti ba'amuu fi iddoo biraatti ba'amuu garagara Oslootti wanta nuun goonu yoo xinnaatee si'a 5 yookaan si'a 6 caalaa sagalee guddaa qaba. Hiriira sitti ta'u hiriira Londonitti ta'u hin caalee nama nana. Hiriira sitti ta'u isa Jarmanitti ta'u hin caalee nama nana. Sababiin isaa biyyi kun biyya nama amma saba keenya irra ciqilee kaawwatee jiru kana biyya badhaas ta'e. Kanaaf achitti waa kosh jedhee jennaan asitti hin dhaga'ama. Sana immoo kan isaan kennaniif akka inni ittiin akka saba keenya miidhuuf otoo hin ta'in akka inni jabaatee ittiin hojii hojjetuuf ture kun immoo akka qabdii yookaan akka qabiyyeetti ilaalama. Namni waa nama badhaasu gaafa namni waa balleessus nama gaafachuuf mirga qaba waan ta'eef. Kanaaf amma iyyatni hiriirri nagaan asitti ba'amu kun ergaa guddaa qaba. Kanaaf gidduu kana si'a 2 si'a 3 kan caalu deddeebi'anii gaafatanii maalirra akka jiru ergaa maalii dabarsuu akka barbaadan warri hiriira nagaa kana ba'an warri mormii kanarra jiran maal gochuu akka isaan barbaadan kan isaan gaafachaa turaniif. Ammallee akkuma kana barreeffamaan waan qophaa'e geessinee ol gashinee itti laanneerraa kabaja guddaadhaan nurraa fuudhanii jiru. Ministeera haajaa alaatti itti gaafatamtootni dantaa gaanfa Afrikaa yeroo gabaabaa keessatti hawaasa Osloo walitti qabamanii bal'inaan bakka buutota hawaasa kanaa akka haasofsiisan waadaa seenaniiru kunillee akka mo'icha guddaatti ilaalamaa guddaa namatti tola kun mo'icha guddaa. Akkasumas immoo haala biyya keenya keessatti adeemaa jiru itti siqeenyaan akka hordofaa jiran dubbatanii jiru kunillee guddaa waan nu gammachiisedha. Qabsoon keenya ammallee itti fufaa guddaa galatoomaan isiniin jedha. Obboleessa keenya roobsan guddaa galatoomi isiniin jedha. Ergaa gaggabaabaan qaba isinitti baay'isu. Hiriirri nagaan ba'e kun bu'aa inni buuse keessaa ammas bu'aa tokko waan irraanfatame isinitti hima. Dargaggoon taddana hangar istiraayikii godhe iddoo kana turan kanaan duras jiru ooyaa wajjin jiru guddaa hojjetan. Inni immoo maaliin Nobel Peace Centerii lafa Dr. Abiy biilleen isaa itti taa'u Uti Stiilingi Centerii iddoo jedhamu gajjallaa sanatti pilaaketii qopheessaa fidaa nuun jedhanii jennaan dargaggoon kun pilaaketii kana qopheessanii wanta barbaachisu daawun Abiy jedhutu Nobel Peace Centerii keessa jira. Mee argaa walitti rukuta. Kana isatti naannessanii pilaaketiin qophaa'ee sirriitti achi keessa jira sababii ta'eef yoo nu waayyaman tikeeta yoo nu waayyaman isinitti himnee guyyaa tokko dhattanii daawwattu yoo ta'u baate immoo birrii 10 birriin 15 badaa miti seenaatii lixaa ilaalaatii biildee kaasaa illee gadhiisa. Kun jiruu guddaa laafanni itti kabajametti waaqayyo immoo isa gadi deebise. Kanaaf kan isaan halkanii guyyaa hawaasa Oromoo irratti hojjechaa jiran akka obboleessi koo jedhe kan warra akka biyya biraa wajjin tokko miti. Lafa fuudhanii nugusa isa godhan fuunee saree isa godha. Uummata Oromoo kana godha. Kanaafitu nu jeequudhaaf karaa adda addaa karaa argamu karaan argamu alaabaa kana baachuudhaan nu wajjin hiriira ba'uudhaan warra jeequmsa kaasantu jiru. Kanaafuu of eegganna walii wajjin haa dhaabbatu. Ergaan kun ni dhuma lamannaa afaan galchaa waa'ee mana barumsaadhaa koree wajjin haasaa jirra nuuf galchaa waa'ee dhukkuba kanaaf mana barumsaa nuu kennanii kanaan duratti gargaaramaa turre isinii hin dheeressinu sababii nuun jedhanii fi amma dhukkubi kun gadi bu'utti mana barumsaa sanatti fufuu hin dandeessan sababii nuun jedhaniif ammaaf isa kana nu dhagaati haala ittiin onlaayinii ijoollee kana barsiisuu dandeenyu koree wajjin mari'annee yeroo gabaabaa keessatti isinitti deebina fayyaa ta'an isiniin jedha. Inni dhuma hawaasa keenya keessaa waggaa dheeraadhaaf qabsaa'aa kan turan obbo Boqqalee Toleeraa du'aan boqotaniiru. Guyyaan geggeessaa isaatii Septembar 10 naannoo Helsifiiritti kan itti geggeeffamu sababii ta'eef adaraa hawaasi keenyaa geggeessaa sanarratti haala jiruu keessanii qindeeffadhaatii irratti argamaan isiniin jedha.
karaa kun wanti hafee hin jiru. Ergaa gabaabduu daqiiqaa tokkoon dubartootaaf qabaanaan jetti waarsituuni. Adaraayin nageenya amma ittiin diiguu dandeessu dargaggoonni qodaa kan. Ayyaanileen galatooma sirna ergaa jabduudha. Dubartoonni keenya galatoomaa nuti waan reefu isaan obboiluu faan gargaarsa jedhanirraa nanillee yaa'inatti dhufe. Nuti dubartoonni Osloo fi akka naannoo Oslootti ijaaramnee rabbi sinirraa haa jaalatu buusii guddoo buufannee buusii buufne san kaayachuuf hin buusne nuti ummata keenya ka biyyatti gudeedamaa jiru ijoollee biyyatti madaa'aa jirtu gargaaruuf duraaniif wanni irratti walitti dhufnee ijaaramnillee sanii maallaqa buufannellee 100,000 ni gaafa buufanne hundaa'u erginee bakka barbaachisu lubbuu dhaqabnee jirra. Kanaafuu maallaqni gargaarsa bu'ee gargaarsa hatattamaatti walitti dhufee Oromoo biratti bu'ee taa'uu hin qabudha. Maaliif lubbuu dhaqabuu hin buufameef nuti gama keenyan kutaa Oromoo kutaalee 10 akka hunda bakka dandeenye bakka qunnamuu dadhabnee haala yerootiin ammaaf nu qunnamuu hin dandeessan jaan malee karaa miidiyaatiin qunnamnee gargaarsa bakka barbaachisu hundaan geenye jirra ammallee itti fufaa gargaarsa keenya itti fufaa warra biyyaatiin isi wajjin jirraa jajjabaadhaa gargaarsanis humnaanis qabeenya waa hunda keenya yeroo teenya gubnee warra biyyaa wajjin jirraa isaan lubbuu kennan nuti immoo waan dandeenyu hunda kennu qophiidhaa goones jirasi ni goornasi dubartoonni keenya hedduu galatooma warri xiqqaa kennitan kumaan miliyoona rabbi bakka isin haa buusu hedduu galatooma saba keessaniif kennitan saba keessaniif dhukkubsattan ka dhukkubee wajjin galatooma itti fufaa isinitti haa baruu warri hin hirmaatinis ni hirmaate jennee abdala fuuldura kanumaan gabaabsu fedhe galatooma. Baay'ee fayyadaa waa'ee inni dinagdee kun dubbii cimaadha. Asumaan komee immoo dhiyeessuun koo nafe. Akkuma komee na biraa qabdan komeellee isin biraa qaba. Waadaa seentanii warri hin kafalin irra jirtu. Waliin dhoosin. Biyya ifaadha.